Gaaffiin kun akkas jedha. For which of the following does its graph lie both above and below the x-axis jedhee gaafata. Eerra kan jiru f of x equal to x plus 1 square times 2 minus x the whole square. B f of x equal to negative x plus 2 square times x minus 1 square. C f of x is equal to x square plus 1 times x minus 1 square. D f of x is equal to x plus 1 square times x square minus 1 jedha. Mee hojiidhaan haa ilaallu. Solution hojjennaa ilaallu akkasidha. Eerra kan jiru f of x is equal to x plus 1 square times x 2 minus x square jedha. Graafiin kana it lies below the x-axis or above the x-axis or both above and below the x-axis kan jedhu duwwaa cheekii goonaa jechuudha. Kana yeroo cheekii gochuuf jennu ishee kana maal taati? Multiplicitiin zeeroo ishii kana -1 dha. Multiplicitiin isaa evenidha. Tachii godha. Eeshi zeeroo ishiin kana at x equals to 2 dha. Multiplicitiin isaa evenidha. Tachii godha. Kanaaf iyyuu graafiin kuni asitti tachii godha. Isa kana irrattis tachii godha. Leading coefficientiin maal ta'a? Digriin isaa asii x square asii minus x square jechuun x square jechuudha. Kanaaf x square times minus x square jechuun maal jechuudha? X minus x square ni x square jechuudha. Eshi x square times x square immoo equals to x the power of 4. Kanaafuu leading coefficientii fuuldurri maalidha? Positive numberidha. Positiveidha taanaani fiixeen gamaa gamana giraafii keenyaa maal ta'a? Olii galagalaa jechuudha. Ol galagala. Eessatti tachii godhee ol galagala? Kanarratti tachii godhee kanarratti tachii godhee ol galagala giraafiin kuni. So the graph lies above the x-axis jenna kan giraafii kana. Eshi biirra kan jiru f of x is equal to minus x plus 2 square times x minus 1 square jedha. Squareedha. Zero si polynomial kanaa fudhannu at x equals to minus 2. Zero si kanaa fudhannu at x equals to 1. At x equals to minus 2 multiplication isaa 2 dha. Even touch godha asirratti touch godha graafiin isaa. Ish at x equals to 1 even ammas touch godha graafiin kun. Ish what's the coefficient of leading coefficient keenya immoo maal ta'a? Fakkeenyaaf negatiiviin kun as teessee jirti fuuldura kana. Erga walitti baay'atanii booddee fuuldura jirti negatiiviin kun. Kanaaf x square times as termii jalqabaa kana keessa x square fudhachuu dandeenya. Termii lammaffaa keessa x square fudhachuu dandeenya. Negatiiviin isheen fuuldura jirti. X square times x square is equals to negative x the power of 4 ta'a. Leading coefficient fuuldurri maal ta'ee jira? Negative number. Negative ta'e jechuun immoo giraafichi wal duukaa gadi galagalee fiixeen gamaa gamana isaa evenii digriidha waan ta'eef fiixeen gamaa gamana isaa wal duukaa gadi galagalee. Eeshi eessatti tachii godhee at x equals to minus 2 and at x equals to 1 tachii godheef wal duukaa gadi galagalee. Kanaafiyyuu the graph lies below the x-axis dha jechuudha. Graafiin polynomial functions biirra jiru kana it lies below the x-axis. Tachii godhee gadi galagalee jechuudha. C irra kan jiru haadhannu C haa hojjennu. C'n akkas jedha. F of x is equal to jedha C'n. F of x is equal to x square plus 1 times x minus 1 square jedha. Akkas jedha jechuudha C'n. Eshi kanumaaf value of barbaanne kana yoo values of x fudhanne it is always positive number. Isa kana bira dabarra. Positive jechuun immoo above the x-axis yoo jira jechuudha. Isa kana immoo isheen kun multiplicitiin ishee 1 dha. Miti zeros ishee tokkodha. Multiplicitiin isaa immoo 2 dha jechuudha. Which is even degree. Kana jechuun maal jechuudha? At x equals to 1 graafiin kun maal godhee jira? Tachii godha jechuudha. Tachii godha graafiin sun. Kanaaf inni kun positiveidha jenneerra yeroo always positive. The values of y dha kan inni positive jechaa jiru malee values of x miti beekaa. Yeroo nuti values of x as keessa gaggalchinu gatiin argamu gatii y argamu always positive above the x-axis dha. Positive y-axis argama jechuun above the x-axis dha jechuudha. Kanaaf graafiin C irra jiru it lies above the x-axis dha jechuudha. Kan dirra jiru haa dhufnu. Kan dirra jiru kan ammaa hojjennu. F of x is equal to jedha dirra kan jiru
f of x is equals to x plus 1 times the power of 2 times x square minus 1 jedha. X square minus 1. Amma wanti kuni kan dirra jiru kuni rakkina qaba, xinnoo ishee rakkina qaba. Maaliif? At x equals to 1 ishee kana yoo galchine 0 ta'a. At x equals to minus 1 0 ta'a. Kana jechuun rakkinni wayii jira jechuudha. Kun sirriitti faaktoraayiz ta'ee xumuramee hin teenye jechuudha. Kanaaf 0 siisaa si'a lama al takkaatti asii baasuu hin danda'u. Maltiplisiitii isaa beekuun qabaa jechuudha. Giraafii kanaa yeroo kaasuuf jedhu. Then x plus 1 square times x minus 1 times x plus 1 gaafa ni jedhu deebiseesuma kana naa fidaa jechuudha. Deebiseesuma kana naa fidaa. Kanaaf amma gaa maltiplisiitiin kanaa hojjechuudhaafi adana x plus 1 hin jirti, asis x plus 1 hin jirti, wayitti daballa iddoo tokkotti finna. Then x plus 1 times the power of 2 plus 1. 2 plus 1 beeziin isaa walqixa waan ta'eef x plus 1 jedha. Beeziin isaa walqixa kanaafuu this is 2 this is 1 kanaaf power of 3 ta'a jechuudha walitti dhaan times x minus 1. Kana jechuun koo wanti isin beekuu qabdan x is the power of 2 times x is the power of 1 meeqa ta'a? Which is equals to x is the power of 2 plus 1 jennee 3 jenna mitire isan hojjedhe nama. Beeziin isaa x plus 1 haa ta'u iyyuu malee nuti digirii isaanii wayitti daannaa jechuudha. X plus 1 times x plus 1 isaan x plus 1 times x plus 1 ishee keessaa tokko fudhannee ekspoonentii keenya immoo wayitti daannaa jechuudha yeroo itti baay'isnu jira kana lamaan. Kanaaf kana ta'e jechuudha. Asirraa gama zeeroo siisaa fudhachuu dandeenya. Zeros of x is x is equals to minus 1 is the zeros of f. Koota addana kan ammas x equals to 1 irratti kunis zeeroo sii ta'uu danda'a jechuudha. At x equals to minus 1 digriin keenya maal ta'e? Oddii ta'e. Kiroosii godha jechuudha kun. At x equals to minus 1 kiroosii godha fankshiniin kun. At x equals to 1 maal godha? Addana kanarratti ammas oddiidha isheen kuni. Oddii waan taateef at x equals to 1 ammas kiroosii godha jechuudha. Ammas kiroosii godha. At x equals to minus 1 kiroosii godhe. At x equals to 1 kiroosii godhe jechuun maal jechuudha? Takkaa ol darbee takkaa gadi darbee jechuudha. Takkaa ol darbee takkaa gadi darbee. Giraafiin kuni x kiroosii gochuu jechuun takkaa pooziitiivii y axisii takkaa negeetiivii y axisii keessa galeera. Isa jedhu agarsiisa waan ta'eef amma lie above and below kan ta'e deebiin keenya kan agarsiisaa jiru diidhaa jechuudha. Isin karaa salphaamuu maal gochuu dandeessu? For example a keessa lakkoofsa barbaadan gashuu dandeessu as keessa jechuudha. Lakkoofsa barbaadan 0 yoo gashine maal ta'a? 1 yoo gashine maal ta'a? 2 yoo gashine negatiivii nambarii immoo kan barbaadne yoo fudhanne negatiivii 1 negatiivii 2 yoo gashine maal ta'a? Rizaaltiin argamu always positive. Maaliif asii iskuweeriidha waan ta'eef rizaaltiin ati argattu yeroo hundumaa pozitiivii nambariidha. Pozitiivii dhufe jechuun giraafiin kunii y vaaliyuu y pozitiivii ta'e jechuun abbaaf x aksisii jira jechuudha. Asittis akkasuma gochuu dandeenya, birreettis akkasuma gochuu dandeenya. Values of x kan barbaadne yoo fudhanne as keessa f of 0, f of 1, f of 2, f of 3 jennee gashinaa f of minus 1, f of minus 2, f of minus 3 kan barbaadne gashii maali asitti maal even asitti maal even wanti kana jalaa argamu lakkoofsi kana jalaa ba'u yeroo hundumaa positive, lakkoofsi kana jalaa ba'u yeroo hundumaa positive. Deebistee negatiiv koofishentii kanatti baay'iste jechuun negatiiv y axisii keessa galee jechuudha. Negatiiv y negatiividha vaaliyuun argamu jechuudha. Y'n keenya negatiivii ta'e jechuun bilooze y axisii jira giraafiin kunii jechuudha. Kuni only above the x axis, kuni only below the x axis. Kun immoo ilaalleerra kan ammoo siirra kan jiru ilaalleerra akkuma walii ilaalletti jira siinii si ilaalleerra siirratti kan jiru nuti asirratti jechuudha. Siirra kan jiru ilaalleerra innis amaluma sanaanii above the x axis irra oola. Diirra kan jiru garuu mee ilaala yeroo nuuni diirra kan jiru kana ila hojjennu diirra kan jiru kana f of 1 fakkeenyaaf f of 1 fudhanna. F of 1 fudhannaani asitti dhufee 0 godha waan ta'eef 0 ta'a ishaa ta'u. F of 2 gaafati jettu f of 2 gaafati jettu 2 plus 1 3 3 square 9 2 plus 1 3 square 9 addaatti 3 gashaa jira waan ta'eef 2 gashaa jira waan ta'eef 2 square 4 minus 1 3 times 9 jedhaa jira. 3 times 9 is 27 positive number dhufa. Garuu gara gadiitti iddoo simplified form kanaan barreessineeni addina kanatti gara gadii kanatti barreessinee jira kunoo kanatti asitti barreessinee jira. Amma addina kanarratti takka negative below the x axis fi above the x axis oliif gadi kan darbuu danda'u
diirra kan jiru kanadha jechuudha. Yookaan inni nu jalaa dhoksee odd maltiplisitii nu jalaa dhokseera diraayiv goonee fidannee cross x axis godhachuun cross godha jechuun suluma odd jechuun crossii godha jechuudha. Above the x axis below the x axis galaa jechuudha. Waan dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa. Thank you.